አሸማ አሸማ ከምርቱ ማቴኒ ሞኮዲ ቻናሊ በገነጋ ወትዴ ብኔ ሚያራ ቪዲዮ አጃባት ኩን ከበደስኒ ዳዳ ከስማ ወሬን ቲክቶክ ይፈጀደብታኒ ፓስወርድን ከኛ ያላ አበደ አካውንት ፓስወርድ ካናገቹ ደንዳ ከኛ ፓስወርድ ቲክቶክ ኢቶኮ ሞባይል ተቆረጥቲ ኢቶን ቡቲን ኦካይ ሞባይል ተቆረጥቲ ባኔ ጋ ሞባይል ብላላቲ ዲምኔ ባኑ ኑሴኑ ዲዳ ፓስወርድን ጋፋታ ይራ ፓስወርድ ዲዳ አካውንት ፋ ካናዴ ፈነሰዱን ከበደስኒ ዳዳ ኬስ ሞሪ ፓስፖርት ከሰኒ ፓስፖርት ኒ ቲክቶክ ሲንገላ በደራ ከተኒ ፉርማታ ጋሪ ታሬ ያዳ ፓስፖርት ይሳርገቹላ ፍካራዴ አዳዳ ጅራ ስቴፕ ስቴፕ ራንጅራ ስቴፕ ለማን ተቋራሰኒ ተገርሲሴን ጉያ ብራውት ዴብና ማሊፊ ሚያኖ ስቴፕ ሸኒ ጅራ ፓስፖርት ኒ ገላ በደራ ከቹላ ፊ ኢሳንዱላ ገሮ ፓስፖርት በደከኛ ደፈቹ እንዱላ ገሮ ድርቀም ወራ ቲክቶክ ሃራ በንተኒ ስታይ ከናንዱላ ተፈጀደማ ጅርተኑ ዋን ከነበዩ ቀብዱ ኩኒማላ ተው ዋን ከነበዩ ቀብዱ ዋን ኩማሪዳ አስ ፕሮፋይል ከሰንከ ሰንተኒቱ ዋን ገሰሩ ይፈቹ ቀብዱ ቻላ ፕሮፋይል ከሰንከ ሰንተኒ አሲ ፕሮፋይል ከሰንከ ሰንተኑቱ ዋን አርገሰሩ ይፈቹ ቀብዱ ቻላ ፕሮፋይል ከኛ ከሰ ሰንነጋ ፍሪ ፈኑ በካ ሰራ ሰላም ከናነግቱ ቺከ ሰይኑ ቀብና ገጭከ ሰይነ ቦዳ pre-setting in the preface you want to gara gadi khanani ufti gara gadi khanani ufti kuno do khanani gitu le yada ishirat click gone to sirre fanna chal ishirat click gone sirre fanna chal ya katiba ne boda bare humota gara gara no fa bare humota kana kisa bare humota kana kisa manage account she to gara gadi click gone cha shimo jar qaba khanati manage account she to gara gadi click gone mera click a gone sana boda ba yen kaisani warren tiktoki kana dura qabdenis warren hara bantanisi bakken kullama nduwaada bakken kusadan nduwaada kanafu ba kana sadaniti dikama gutu qabdocha kunni wantu gunu malida email kenya dikama verify gochu qabna yo mati passport kenya ngala bade kana tin debini argannu dikama sirati gutachu qabna chala baaye kan kaysan bakke kunduwaada percent ibato ko kanini dubachu dando bakke kunduwaada phone numberin kaysan duwaada garu tiktok kaysan verify kan gochu qabdani email ayato te baaye garida malifi warren ke suma biyu ta lakana gira tani la kofsa ni togochu phone number ya togochu ba tani tsora malifi silki su tinet chofu modanda biya sana ga rutani silki ti sinu jechu itu danda garu silki jiru ni danda ama garu email ya to verify go tani ba ina matola asit passport ke sa tugu tu kabdu ba yen kenya passport sa tugu nu kana ho tugu tani ki fajedemu kabdo cha ba ke kun duwa ta un kabwe cha manage account ke sa tani ba ke kun sadan gund go kum gon kuma duwa ta unkabu etiguta ta fayda ma jollin kenya bayen bak kun duwa da kana password kenya ga chura bak kun bana ta uqaba cha lo kan guguta mu qaba cha la ko sit guguta mu qaba email it guguta mu qaba password it guguta mu qaba tiktok kenya ratte cha da akasmal debe jijiru dande nya bak kenya fi email yo katra tikri gone change email le no fida email kenya jiru dande nya email tin banne isne kan ti verify gone ronde ta fayda mu to gone baye gari da male fi email yeroo netti fayyadamnu yoo ta'e ichirratti nu erga koodiidha verification koodii ichirratti nu erga email sun biraa fagaatu yooma paaswoordi keenya irraa fannee gama sanaan argachuu dandeenya jecha argachuu dandeenya jecha kanaadha karaa biraatiin immoo karaa biraatiin warreen paaswoordiin keessan irraa fattanii bifa salphaadhaan margoona bakka kana seentu bakka username keenya gara gubbaa kana argitu yaada ishii keessaa gara xiyya gargargaltee jirtu kanarratti kiliik goona bakka kanatti meeshii irratti kiliik haa goonu egaa ishii irratti kiliik goone akkasitti nu dhufaa iddoo kana add account waan tettutti gara gadii kana ishii irratti add account kanarratti pilaasii kanarratti kiliik goona irratti cuqaasna jechaadha mee irratti haa cuqaasnu ishii irratti cuqaasna egaa irratti cuqaasnee booda akkatti nu dhufa kun maalifi warra reef haaraa bananiidhaaf akkasitti dhufaaf interfeesiin kuni sign up for tiktok era sign up kan isnet mal goona ba kan una bakka login je to gara gadi kan yitti ishirat click goona cha ishirat click ga goona boda amalala barefmota gara gara dufa barefmota gara gara dufa barefmota mal je dufa email username hi pa yo phone number ke san kabatani isarat sini akas ni ergamu akas ma war kara facebook ti bantan yirate tiktok ke sani akas ma google da obata google do batani password sini ngafatu twitter ni so bantan password sini ngafatu instagram ni so bantan sini ngafatu garu yero ba ye kan sini ngafatu yo mira gafa sirki to kora ga sirki brat pe tiktok ni jiranu email fi password ke ngafata kana ho shi kana rat click gona chal shi mo jal kaba kana rat click gona me shi rat click a gonu gafa shi rat kat click gona yennu lakkoofsa nu gaafata asirratti argitan ta'e phone number nu gaafata yookaan isa phone number ibni nuti maal goona asirratti username or email ishee turratti click goona cha ishee lammaffaarratti ishee gaaf click goone akkasitti nuuf fidaa bifa kanaan nuuf fidaa asirratti maal barreessina nuti bakka kanatti username keenya barreessina jecha bifa keenyaaf username koo haa barreessu username koo
barreessuu qabaachaa username koo barreesse atma koodii tuubiin jedha atma koodii tuubii jedheen barreessa username kiyya sanaan booda egan barreessee ka'ee booda asirratti forget password hin jedhachaa shimalatti paaspoordii hin beeku itti guutuudhaaf naan mijatu waan ta'eef hin beeku jala badee jedha kanaafuu maal goona forget password ishii lammaffaa kanarratti kiliik goona jechaa ishii lammaffaa kanarratti kiliik goona jechaa ishii kanarratti ishii kanarratti kiliik goona jechaa ishii irra kiliik goonetu forget password kanarratti kiliik goonetu kanaan booda maal goona egaa ishii irra kiliik goone filannoo lama nuu kennaa filannoo tokko maalidha phone number irratti sin ergudha phone number keenya itti guunnee hin jirru as deebi'ee immoo karaa biraatiin maal jedha imeelii keessatti sin ergudha imeelii keenya irratti kiliik goodhanna jechaa yoo imeelii itti guunnee jiraanne manaaj akkaawuntii keessa keessee natti guutaa sin hin jireera warra asirratti guutanii jiraatanii asirratti imeelii keessanitti akka sin erguuf irratti cuqaastu yookaan immoo phone number irratti guutanii jiraatan lamaan keessa tokko irratti jechaa yookaan phone number yookaan imeelii irratti kan barbaadaniin sin ergaa jechaadha kan barbaadaniin. Verification koodii kan ittiin deebistanii paaswoordii keessaa reset gootasin ergaa jecha warreen kanarraa adda ta'e immoo gaaffii kanarraa adda ta'e tokko jira gaaffichi maalidha paaswoordii fi phone number itoo ittiin guutin warreen paaswoordii keenya irraa affannee fakkeenyaafi gaafa moobaayilii biraa irratti adhanii create goonu yookaan immoo moobaayilii biraa irratti bannu paaswoordii nu gaafatee nu seenuu didee loogiin nu gochuu didee tiktookiin keenya nu jalaa badee akkamiin godhaa gaaffisee jiruuf immoo gaaffii salphaadha gaaffiin kun ittiin guunnee iimeeliis ittiin guunnee paaswoordii isitoo ittiin guutin na jalaa badee paaswoordii isin qabu iimeeliis hin qabu akkamittiin argachuu danda'a sayiruudha inni kun gaaffii nama baay'eeti fakkeenyaaf paaswoordii isitoo ittiin guutin iimeeliis isitoo ittiin guutin warri nu jalaa bade akkam goonaa isa jedhuudha isaaf immoo maal goonaa piroofaayilii keessa galla. Profaayilii keessa gallee akka profaayilii keessa gallee booda ammas bakka sarara sadii kana deemnetu irratti cuqaasna jechaadha gara cuqaasne booda gara gadii kana jirti seetingiin piraayivesii waan jettu nu dhufti filannoo lamaan nu dhufaa isaan keessaa kanarratti cuqaasna ishii lammaffaarratti lammaffaarraa kanarratti kiliik goona isarra kiliik goone booda filannoo garaagaraatti akkatti nu dhufaa isaan keessaa akka nu harkisna xiqqooshee akkan akka lola harkisneetu gara gadii kanatti maal waan jiru argina riippoortii pirobileem waan jiru tokko argina isarratti cuqaas tochaa maal jiree saappoortii jedha ittiin booda maal jiree jiraasitti riippoortii pirobileem jedha isarratti kiliik goona jechaadha mee isarratti kiliik agoonu gara isarratti kiliik goona nuu banaa isarratti nu godhate koshee ganna akkasitti nuu banaa egaa riippoortii pirobileem irratti kiliik goone kana booda maal goona ammallee xiqqooshee akkan harkaan lola harkisna. akkan harkaan wal harkisnee maal argannaa feed search share ishii jettu kanarratti kiliik goona jechaadha toopik ishii jettu jiranitti wanti kuni waan toopik jedhu kana jira gabbuuneetu isa jalatti gabbuunee maal irratti kiliik goona feed search in the share waan jedhu jira isa irratti kiliik goona jechaadha isa kamirratti kiliik goona sin hin jedhee ishii kanarratti kiliik goona feed search in the share waan jettu jirti ishii irratti kiliik godhannaa jechaadha mee isa irratti kiliik haa goonu. Egaa sirriidhaan kiliik goone booda akkasitti nu dhufaa ammallee barreeffamoota garaagaraa nu dhufaa barreeffamoota kana keessa maalirratti kiliik goona aazar ishii jettu kanarratti kiliik goona jechaadha aazar ishii jettu irratti kiliik goona waan aazar jettu gara gadii kanatti nu dhufaa ishii irratti kiliik godhannaa jechaadha mee ishii irratti kiliik haa goonu ammallee xiqqoo ishii obsuu qabdu sana booda akkatti dhufee jira barreeffama ammas barreeffama biraa waliin nu dhufaa barreeffama kana maal jedhaa yee isin danda'uu nu is your problem is solved nu jedha yookaan immoo rakkoon keessii furameedhaadha hin furamne noo jennee asirratti kiliik goona jechaadha bakka noo kanatti ishiirratti mee kiliik haa goonu sana booda submit goone booda asitti need more help waan jedhu jira asirratti kiliik goona jechaadha isarratti kiliik godhannaa jechaadha kanarratti need more help waan jettu kana jirti ishiirratti kiliik godhannaa jechaadha ishiirratti kiliik goonetu fuulatti nu dhufu xiqqooshii obsine eegganna. Akkatti nu dhufee booda asirratti kan barreeffamoota garaagaraa barreessinee gara tiimii tiktookitti erganu kun immoo kaampaanii tiktookitti barreeffama wayii ergineetu akka inni deebi'ee nu erguudhaaf goonaa jechuudha barreeffama kana asirratti barreessinaa barreeffamoota ta'u barreeffamoota kana maal jettanii barreessitu asirratti hello tiktook team akkasitti inni barreessuu qabdu hello tiktook team I forget my tiktook passport but I lost my email in the phone number fi emailii koo irraa fadhee jira yookaan immoo gatee jira kanaafuu na gargaaraa jettanii barreessu please help me tiktok username keessan hin barreessitu egaa username keessan asirratti barreessitanii booda
you can reply to me by email address. Email address kan amma ti sinargachu dandan asratti barreesto chaal. Email address kan amma ti sinargachu dandan asratti barreetani. Thank you tani margo to sanaboda report go to chaal. Sanaboda report go to chaal. Bakka report to kanarati report go to ware username fi password username ko fabeetani password fi la cosa to tingutin password singafate bifa kanan ira debitani o gutan sarbu matti guyala mafsadi bode debisani password ke sanaka singuta singafatu bifa kanati fajeda masnin jeda yiro to kora debisin raka agarsisu da vyo tae kes mawra phone number fi email tingutin singela password ke singafate mobile bra mobile ke singela bade mobile hara bantani ga horati bonu letan password singafate sirakise furumata gari da marguna as profile ke sena profile ke to senin dura profile ke to senin dura bakati kana bakatu ka sadi kana rat click goto cha tiktok ke sambantu ega tiktok ke sambanta ni boda bakatu ka sadi kun gubara girti ishirat click gona cha me ishirat click ka gonu ega ishirat click gone kana gadi kana filanno lamanu rufa filanno lamanu rufa filanno create tools in the setting in the privacy shiru kana ho shi lama farati setting in the privacy che turati click gona ishirat me click ka gonu ishirat click gona ega ishirat click gone boda arka kenya nakala ol bubuna cha bare homota gara gara nufa bare homota kesa ara kenya nakata ka tol bunetu bare homa to korgan bare homa jor gna support jor gna ishi kesa garu ishi lamma fa khana rat click gona cha ishi support problem ni to khana rat click gona cha ishirat click gone gara fuda tart se na cha gara fuda tart ke se ne boda akatu ola arka kenya masa bubuneta akatra kenya bubuna rakenya albunne topic kanjeru jira maltigira feed share and search wanjeru jira ashikana rat click gona cha shi tadafa topic che tu ye ka topic giru jira kanjeru kaysa sa tadafa kana rat click gona cha feed share and search kanjeru kana rat click gona cha ega sarat click gone amas gra fu latan tu nuansa opsane gachu kamna ega fu latan tu nuanse nu fide bodamo wan azar get kana rat click gona cha bare humu ta kanin kaysa ishiti azar geto kana ratti click gona chara shi kana ratti shirat me click agonu ega shirat click gone boda is your problem solved yede nu gafata rakkin ke si furame rada nu furame na kana fu no ratti click gona no ratti click gone to gara fuda tanuti se na chara fudi tanu mal jada need more help wan jetu jirti do gara gadi kana shirat click gona cha need more help shi to na ratti click gona cha shirat click gone to barre fomo ta damma nasin jere sana barre sto cha asaratti barre fomo kana barre sto cha tell us your feedback rakko ke asaratti nitti matu ire de yira rakko ke san kana asaratti nitti matu cha mai tani nitti matu barre fomo barre se kana screenshot goda ati itti fajere mun ne sto cha hello tiktok team I forget my tiktok password but I lost access my email and the phone number please help me my tiktok username is username ke sam qofa betu username ke sarate baretu and you can help you can reply me by email address kan sari ti sinarga chudandan email address way bares tu fechar email address ke sanala mat sinarga chudandan isa baresani thank you etanir gitufi asrat uftani report go to chara sana boda guya to kokal guya la mamboda debe tiktok ke sam password ke sin itigoda tasini erga sarbu matti gama kanan username kenya argachu dandeenya akasmas debe mo fas tiktok kenya kan irafa nergachu dandeenya username le tinu seinu di devi password le tinu seinu di de itigalfane tifayedamu dandeenya chaada barumsa kan hanman qabde disini di ade ba yigalatoma step brale ni jira step chamo barumsa pratin qabane yoti debina chaada nagata chao.